Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya qophii marii fi marabbaa keenya eegalleetti kan jirru. Egaa qophii marii fi marabbaa keenya har'aatiin immoo mariin biyyaalessaa aadaa rakkoo mariitiin furuu faayidaa maalii qaba kan jedhu irratti marii adeemsifnaa hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turan affeerraa keenya. Mariin biyyaalessaa keessumaatii akka biyya keenyaatti yeroo jalqabaatii fi kan adeemsifamaatii jiru wantoonni hedduun hojjetamaniiti kan jiran. Mee aadaa rakkoolee jiran gaaffilee hawaasni qabu mariitiin furuu hammam babal'isa hammam guddisa jettanii yaaddume? Ammaan dura mootummoota ammaan darban duratti nutu isinii beekaa malee waliin beekna kan jedhu sirni hin jiru ture. Amma immoo mootummaan akka haarawaatti dhufe kun rakkoon uummata keessa jiru maali? Hawaasa bal'aa keessa jiru maali jedhee ergama gadi buusee namni sadarkaa gardaarraa firamee sadarkaa aanaatti dhufee sadarkaa aanaarraa sadarkaa naannootti ana bakka bu'ee dhimma kiyya naa hiikuu danda'a jedhe hawaasni kan filatee itti amane dhibee isaa san kan dhaqee fi dubbatu sadarkaa naannootti ergee sadarkaa naannootiin mariin biyyoolessaa kun godhameera. Mariin biyyoolessaa kun faayidaan isaa maali yoo jenne namni dhibee daangaatiin rakkoo adda addaatiin himatee furatuu oduu danda'u walitti darbee ruhii waliillee balleessuuf ture wal fixaa ture wal ajjeesaa ture. Amma immoo faayidaan marii biyyoolessaa namni oduu miira keessa hin galle haqa mataa isaatii qabu sodaa tokko malee wal marihatee ilaaf ilaameef mariif marabbaadhaan hawaasni bal'aan kun itti dhufee rakkoon keenya kana jedhee rakkoo isaa san dhiheeffatee sadarkaa mootummaa ol aanaatiin dhibee ummataa kana furuu jechuun waan guddaadha. Tasgabbii biyya kanaatiifis waan guddaadha. Ammaan dura waan agarree hin beekneef ammoo namni mirgi sadarkaa namaarraa ka'ee hanga oliitti deemee dhibee jiruu fi lola jiru kan hedduu kana balleessanii tokkummaan dagaagee akka hawaasni kun sabaa fi sablammiin Itoophiyaa keessa jiru hundi waliin jiraatu faayidaan guddaan inni qabu kana jenneetii yaadna nuyi akka nama tokkootti ani kana jedheetii yaada waan guddaa qabaa jechuu barbaadeeti. Mariin biyyaalessaa baay'ee waan baay'ee jijjiirama akka fuudhutti hin beekama. Gizee darba keessatti wanni kanaa kunis taheetis hin beeku hojjetamee sila hin beekneef nuti isin beekan jedhee murteeffameetuma uummatattis dhufa malee hamma gandaatti mariin godhamee hin filatamee kan hamma naannoo federaalii kan deemuu danda'e gandarraa jammareeti hamma gandaatti jijjiirama guddaa akka qabuttu beekamaadha. Wanni kun gin oduutti fufee jijjiirama baay'ee fuudha kan jedhu mishaadha kuni itti fufuu qabaa wanni kun akka dhaabbatu hin qabu maaliif nami gizee darbe keessatti ana gizee darbees gizee tawasama gizee amma dargiinis xinnoo beeknaa gizee amma immoo wayyaa'uunis san hundumaa beeknaa gizee san keessatti wanni uummata mariisamu hin jiru. Wanni kun wanni tokkos rakkin ta'u ka'e mootummoota murteessa malee uummatatti gadi bu'ee uummati waliin mari'atee akka hiika argatu wanni godhamu hin jiru. Baay'ee wanni kun oduu itti fufee jira. Rakkoo mariitiin furuun eegaleeti kan jiru. Kanaan dura mootummaatu murteessa qaama olaanuutu murteessa. Yeroo ammaa kana garuu kuni hafeera. Hawaasni wanta isaaf ta'u yaada qabu ifaan ifatti mari'atee akka hojiirra ooluutiif tattaaffiin taasifamaa jiraadha. Kan isaan kaasanii akka waliigalaatti sababa mariitiin rakkoo keenya furachuu dhabuutiin waliin jireenya sabaaf sablammootaa maal ture? Akkam ta'eera? Osoo aadaan akkasii dura jiraate maal rageenya turre jettanii yaaddume? Mootummaa kana kan addaa godhu kana dura seenaa Itoophiyaatiin uummata mari'achiisuun hin jiru. Achuma murtaa'ee gadii dirqamaan kana godha jedhamee gadii dhufaa ture. Amma garuu mootummaan kun uummata kabaja sabaa fi sablammoota kabaja mirga keenya kabajee uummata daa'imarraa jalqabee amma dubartoota hunduma mari'achiisee rakkoo kana furuuf qophiidha mootummaan keenya jechuudha. Aadaan marii akkasii kun jiraachuunsaa tokkummaa biyyaaf nageenya biyyaaf bu'aa akkamii buusa? Dabalatammoo poolisiis waan turtaniitii fi tokkummaan biyyaa yoo mariitiin cime akkam ta'uu danda'a? Rakkoo amma jiru akkamiin ce'uu dandeenya? Itoophiyaan badhaatuudha. Biyya alaas biyya keessas kan akka salaam hin arganne bakka nu jeequu barbaadan. Kanaafuu ummatichi maal qaba? Aadaa nagaa qaba. Durumti qabna nuyi Affaar wajjin Amaaraa wajjin waggaa lolli ka'e
ummatni abbaa gadaa manguddoonni hiikan bakka aadaa gaarii qabna nuyi akka mootummaa busee kuni gara fuulduraa rakkoo keenya kan furamu wal mari'annee takko taane yookaan biyyatti kan guddatu jechuudha. Aadaan akka kanaa osoo jiru manguddoon akka kanaa osoo jiru dargaggootiif immoo aadaa rakkoo akkasii mariitiin furachuu bal'inaan hin qabnu. Inni kun immoo lubbuu nama baay'ee nu dhabsiiseera, qabeenya baay'ee nu dhabsiiseera. Sabni saba akka shakku ta'eera. Aadaan marii biyyaalessaatiin argachaa jirru kun guddina biyyattiif tokkummaa biyyattiif bu'aa akkamii buusattanii yaaddu? Mana tokko keessatti namoonni agarteen baana waliin jiraachuuf wal mariidhaan yoonti ta'e malee waliin jiraachuun hin danda'amu. Jaarsaa fi jaartiin wal mari'ataniiti jechuudha kan waliin jiraatan. Wal marii yoonti kan dhawamu ta'e jireenyi mana saniitu hin jiraatu haga bultiin diigamuu bira gahaa jechuudha. Akkasuma akka biyyaattis yoonti fudhannu biyyattis biyya keessattis yoo ta'e sabaaf sablammoota Itoophiyaa keessa jiran hedduudha. Sirnoota darban keessatti agarteen baanagaa waa hedduutu turaatee jechuuf hin baana. Mirgi sabaaf sablammoota kanaadhaa kabajamee jiraachaa turaatee yoonti jenne kabajamee jiraachuutti hin turre. Sanirraa ka'uudhaan agarteen baana namuu har'a yoonti ilaallu dhaabota adda addaatu jira jechuudha biyya keenya keessatti. Fakkeenyaaf yookaas adda bilisummaa Oromoo ni jira, Abinni ni jira, Ofeekoo ni jira. Akkasuma dhaabota hedduutu jira jechuuf hin baana. Dhaabota kana keessa dargaggoonni agarteen baana hedduun achi keessatti hirmaataniiran. Kuni akkuma sabaatti sabuma isaatiif malee akka biyyaatti biyyaaf yaaduu dhabuutu jira jechuudha. Akka biyyaatti agarteen baana waliin dhufnee waliin yaaduudhaaf immoo marii nu feesisaa jechuudha. Marii biyyoolessaa yeroo ammaadhaa deemaa jiru kana keessatti dhaaboonni jiran. Egaa dhaaboonni hundi isaaniitu sagantaa tokko hin qabaatan. Kunis kan isaa fidatee wal mariidhaan gadi taa'ame ilaa fi ilaameedhaan. Yoonti wal mari'atame murtiin agarteen baanagaa waan tokkorra gahuu dandeenya jechuudha. Mariin biyyoolessaa kun yoo kan itti fufee akka amma deemaa jiru kanatti deemu ta'e dargaggummaa agarteen baana keessatti hirmaatanii dubartoonnis keessatti hirmaatanii namuu waan qabu qabatee yoo dhiyaate namoonni bakka wal ajjeesuudhaa gahuu hin danda'an. Ilmi namaadhaa maalirratti kan wal ajjeesu anatu sii beekaadha. Anatu sii beekaatu wal nu ficcisiisa. Haga ammaattis biyya sana keessatti wanni agarteen baana akkana namni ilmi namaadhaa itti wal ajjeesaa jiru olaantummaan saba tokkoodhaan dagaagsaa ka'ee dhugu gamaa gamana dhaabbateera. Kasii miti akkasitti waliin jiraachuu hin dandeenyu. Anis qawwee qabadhee bosona lixaa atis qabattee lixaa haga jirrutti lubbuun ilma namaadhaa kufaatuma deemaa jechuudha. Kana hambisuudhaaf mariin biyyoolessaadhaa barbaachisaadha. Fakkeenyaaf yookaas amma baandiraa irratti wal dhabna alaabaan agarteen baana akkana tahuu qaba akkas tahuu qaba isa tahuu qabu irratti agarteen baana mari'annee isa tahuu yoo murteessine tokko achuma irratti walii gallaa jechuuf hin baana. Baanduuta tokko amma yeroo ammaadhaa biyyattii ta'in keessatti rakkoo guddaa fidaa jira. Fakkeenyaaf yoonti kaasnu har'a agarteen baana asab yoo kaafnu kan Itoophiyaati. Durirraa yoo kaasee agarteen baana ittis fayyadamaa turaan hin baana. Garuu baandaan agarteen baana nu keessaadhaa ala bahee alarraa agarteen baana har'a amma eenyu faana dhaabbateera. Asab irratti kan nu mormaa jiru agarteen baana Isaayyaas qofaa miti. Baanduuta agarteen baana mormii hedda addaadhaa fidaa jira. Dhaaboota biyya keessa agarteen baana as nu cinaa dhaabbatanii jirantu biyyoolessummaa irratti biyyarratti agarteen baana tokko taanee falmachuu dadhabbiitu jira jechuudha. Kun hundumti dargaggoonnis shamarranis hawwan tokko taanee biyya keenyaaf agarteen baana kan murtii tokkorra gahuu dandeenyu yoonti ilaa fi ilaameedhaan gatteenyee mari'annee waan tokkorra geenye qofa jechuudha. Egaa marii biyyaalessaa irratti sadarkaa naannootti hirmaattaniiti kan jirtan isin gaaffii naannoon biraa godinni biraa aanaaleen biraa saboonni biraa qaban yeroo kaasanii isinis kan keessan kaastanii miira akkamiitu isinitti dhagahame akkamiin hubattanii mari'achuun rakkoo waliif hubachuu waliitiin gara fuulduraatti deemuuf jaalala akkamii fi tokkummaa akkamiin uumame. Mariin biyyoolessaa kun baay'ee kan nama gammachiisuu fi kan nama hawwatu. Akka sadarkaa naannoo irratti deemnee yeroo mari'annu saboota adda addaatu ture achitti. Awwiin jiru, Waagimraan jiru, Oromoon jiru, Amaarri jiru. Isaan naannoo Tigraay irraa kan dhufan sabi Tigraay illee hin jiran nu keessa. Yeroo achitti mari'annu wantoota adda addaa irratti wal falmuutu turre. Waan irratti walii galuu dadhabnes qabna, waan irra walii galles qabna. Garuu mariin kun baay'ee barbaachisaadha. Yoo wal mari'ate rakkoon osoo hin uumamin sagalee irra caalmaadhaan yoo mo'atamuu isaa sana beekee fudhatee namni irra walii galuu qaba. Tasgabboofnee mari'annee irratti yaada amansiisaa qaban amansiisuu dandeenya yoo kan nu amansiisan ta'es immoo mo'atamnee mo'atamuu keessan beeknee fudhachuu qaba. Mariin biyyoolessaa kun fakkeenyaaf qaamota hunda bira jira.
hojjetaan mootummaa jira, barsiisonni jiranii, dubartoonni jiranii, dargaggoonni jiranii, maanguddooleen yookiin immoo adda dureedhaan kan biyya gaggeessan akka abbaa gadaa fa'aa maanguddoota kan isaan kun jiranii qaamni hundinuu irratti hirmaateera waan ta'eef mariidhaan rakkoon biyya kana osoo hin cimin osoo rakkoon tokko hin dagaagin rakkoo san taa'anii mari'atanii furamuu ni danda'a. Humnaan namni yeroo ammaa kanatti wal mo'achuu hin danda'u. Qaamni kamiyyuu mootummaanis haa ta'u nama dhuunfaanis haa ta'u humna gamaa gamatti walitti dhaabee qawwee walitti dhukkisuu fi wal jilbiifachiisee wal bushuun hin danda'amu. Yeroodhaaf tasgabbeessuu ni danda'a fakkaataa garuu bulee inuma kaa'anii ammas ibidda nama keessatti dibuudha waan ta'eef yoo wal mari'anne marii waan hin hiikne hin qabnu. Biyyi kun Itoophiyaan akka biyyaatti sirnoota mootummaa osoo hin qabaatin dura abbootii gadaatiin, maanguddootaan, olomootaan wal mari'atanii muka jala ta'anii seera tumatanii mariidhaan biyya kana hamma har'aatti hin gaanin. Itoophiyaan biyya seenaa qabeessa. Akka addunyaattis beekamtuudha. Biyya jalqaba dhalli namaa itti argame jedhameetti yaadama akka qorannoon gaggeessutti. Kanaafuu biyya keenya kana keessatti immoo biyyi tuni yoo guddatte biyyoota biraatiif fakkeenya ta'uu dandeessudha. Ammas arguu jira mootummaan amma jiru kuni urga jijjiiramee dhufe jijjiirama biyya kanarratti mul'ate waan baay'ee arguu jira jecha. Of dandeenye tokkoohuu qaama biraatiif bu'aa buusuu dandeenya waan ta'eef biyyi kun akka hin guddanne keessaa fi alaa diina kan nuti tahanii kan nu dhiibuu jiran. Isaan kan immoo fakkeenyaaf ala tahee waa'ee Itoophiyaadha rakkoo Itoophiyaa keessatti mootummaan kanas hin godhe sabni kun kanas hin godhe asiin daangaa sin dhiibe asiin mirga sin dhiibe warri jedhu kun akka nageenyiin argamne Itoophiyaa kana keessatti kan warra barbaadu jira. Kun immoo biyyi kun akka hin guddannee fi isaan daldaltoota siyaasaati jecha. Daldaltoonni siyaasaa gama garii qawwee hidhachiisanii bosona gashanii ilmaan hiyyeessaa ficcisiisaati ofii isaaniiti isaan bakka mana oowwaa keessa ta'anii namni rakkachuu jira. Kan immoo warri amma dogongoranii bosona isheenan yoo jiraatanis dhufanii rakkoo waan jibbanii deeman san maanguddoonni jiranii abbootii gadaa jiranii abbootiin amantaa jiranii gad taa'anii mari'atanii rakkoo san yoo mootummaan rakkoo qabaate waan sirreessuu qabu san mootummaan akka sirreessutti himama jecha. Haala kanaafuu yoo mari'annee biyya keenya kana ceesisuu dandeenya. Biyyi tuni guddatte biyyoota albooda baay'ee of keessaa qabdu biyya dinagdeedhaanis guddattee biyya kaaniif fakkeenya ta'uu dandeessu waan taateef yoo mari'anne irratti marii kanaan guddachuu ni dandeenyeen jedha. Biyyi kun kan isheen ijaaramtu kan isheen nagaa godhachuu dandeessu yoo mari'atame waan hojjetamuu qabu waliin hojjetanii wanta dhiifamuu qabu waliin dhiisanii yoo deemanii qofa. Kanaatiin alatti akka inni asii kaasee humnaatiin wal bulchuun humnaatiin wal gaggeessuun wanta yaadamu miti. Kanaatiif walii galuun dirqamaa jechuudha. Muuxannoo marii biyyaalessaarraas fudhatanii muuxannoo hawaasa kanaas fudhatanii nageenya biyya kanaatiif dhaabachuuf akkamitti deemuu qabna akkamitti mari'achuu qabna kan jedhu. Itoophiyaan tuni fakkeenya addunyaati. Biyyi Itoophiyaa kun amma olaalte sabaaf sablammii 87 moo 8 oli keessa jira yoon dogoggoruu dhabe. Wanni as ga'een marii fi marabbaadhaan as ga'e. Kan biyyoolessaa kun akka jirutti amma bara kana dhufe malee gizee marraa ka'ee in mari'ata. Hundinuu sabni hundi aadaa mataasaa qaba. Safuu mataasaa qaba. Hundi bakka jiruun namuu akka jiru saba himatuun safuu mataasaa qaba. Safuma kanaani oofee wal jiraachisuu jira malee akka biyya ormaa olaalte amma saba tokkotti wal xaragaa jira. Amma Soomalee fudhadhu. Soomalee sabi abii keessa hin jiru. Soomalee malammamtu gargar wal baasee waan hammam wal godhaa jira. Biyya Arabaa yoo fudhatte Yamanii yoo fudhatte Yamanii saba lama qabu. Sabuma Yamanii lammantu wal fixuutti jira. Keenya maali? Safuutti amana, aadaatti amana, jaarsatti amana. Mootummaa caalaa kanatti amanama. Waan kana ta'eef manguddoon biyyanaa kuni yoo wanni tokko dursamee ta'ame osuma abbaan hin ta'amin jarana wanni dhageenyee hin beekne wanni agarree hin beekne nutti dhufe biyyi keenya kun nu harkaa bahee baduuf deema maal godhuu qabna jedheetu wal mari'ata manguddoon biyyanaa. Wal mari'atee waggaa arge waan rakkoo san aboo ati rakkoo kana jirta rakkoo kanarraa dhaabbadhu wanni kun hin ta'u biyya kanan bitu waan kanarraa dhaabbadhu jedheeti osoo gara waa tokko balleessuutti hin sheeniin rakkoo san dhaqee fura manguddoon biyyanaa. Manguddoon ammoo namni nama ta'utti amana. Amantaa fedhe haa qabaatu kan gaafatu waaqa nama ta'uun qofti gahaa. Namni biyya sadarkaa Itoophiyaa kanarra jiru namni nama ta'uun bichaan gahaa ta'ee ilma namaa ta'uun bichiteen ga'aa ta'ee hangafa waan hundaa ta'ee rakkoo kana wal mari'atee furuu keessatti hundi harka wal qabatee deemee mootummaa jiru kana bukkees dhaabbatee cinaa dhaabbatee wal deeggaranii
badii jiru noo ati kana balleessite dhaabbadhu jedhanii wal dhaabanii kana namni godhu maali nama sodaanne nama biyyi kun kiyya jiru hamman jiraadhu as keessatti jiraadha gaafan du'e as keessatti awwaalama jedhee sammuun isaa dursa mataa ofiitti araaramuu qaba namni yoo namni mataa qaama ofii keessaa jibbaa qabaate nama addaan baasu ta'e nama addaan foo'u ta'e way araarsuu hin danda'u namni nama araarsu manguddoon nama qulqulluu ta'ee ofii isaatii nagaa ta'ee hawaasa kanaaf nagaa yaadu ilma namaa banii aadam ta'uu beekee amanee akka kanatti deemamee hawaasni Itoophiyaa kun guutumti bakka jirutti harka wal qabatee mootummaa amma jiru jijjiirama dhufu kana cinaa dhaabbatee nagaa eegsisuu keessatti hundinuu gahee mataasaa yoo bahate biyyi kunis hin tasgabbaaha jedhee yaada namni hundinuu fakkii fudhatee deemu lama immoo gaafii wal gaafatte anas si beekan biyya diiga waliin beennaan biyya jaara qaamni anas ni beeka jedhu haa dhaabbatu warri waliin beekna jee walit dhufee mariidhaan wal marihatee marabbaan ka Sa'iiddu caala ka Idriistu caala ka Ibraahimtu caala ka Yaasintu caala kan Abbaa Gadaa caala moo akkam jedhanii yaada dhihaate kana walit cuunfanii kan biyya kana ceesisuu danda'uu fi nagaa biyya kana tasgabbeessuu danda'u keessaa fudhatanii tanan nu baasa jedhanii warri manguddummaan taa'u sun dursa irratti walii galee waan irratti walii gale san gadi buusee miila lammaniin lafa dhaabee nagaa biyyaa kana tasgabbeessuu keessatti gaheen manguddoo hundi adda dureedhaan tokko ta'ee deemuu qabaa kan jedhu yaadeerani akka kiyyatti. Yoo waliitiin mari'anne anas si beekaati wanti ta'u hin jiru. Yoo waliitiin mari'anne garuu furmaata hedduu argachiisuu dandeenya. Nageenya biyyaaf, nageenya lammiileef wajjin misoomuuf bu'aa gaarii qabaadha akka waliigalatti kan ka'aatii jiru. Rakkoo sabaaf sablammoota gaaffii eenyummaa, gaaffii daangaa gidduu jiru furuutiif furmaata akkamii ta'a? Haala kamiin immoo deemuu qabna? Mariin biyyaalessaa ammas kaasuu jirra. Fuula duraas mariin biyyaalessaa akka daangaatiis waan gaafatame hiika waan kennuu danda'u. Anammoo warra isin hin beeka jedhus saanin bira darbee uummataaf immoo ofii walii beektan kan jedhu kallattii qabateeti kan hojjechuu ture. Wanni kun immoo waan ta'ee beekuun hamma ammaa uummatum keenyaahu waan das jedhu waan uummata keenyaa immoo rakkina keessaas uummata baasu waniin jedhu. Lammaffaa wanni asirra kaasuu barbaadu amma gizee amma jiru jijjiirama jiru kana keessatti warlooleen aangoorra jirus immoo baay'ee waan maanguddoo jedhees ta'u maanguddoo sin gargaaranii waan isaaniin jette hin fudhatan. Warra wallolee warra waan gitti waan firdi beegeessu malee isa abii gandarratti maanguddoo irratti kan dhumu kom jedhu jammarameera gin akka miidhaan sargetti akka naannoo Amaaraa keessa bakka tokko tokkotti jammarameera. Wanni sun gin faayidaa guddaa qaba. Faayidaan isaa maal seete giddi seera deemuu qabu namni. Maanguddoo sun isa wal ajjeesoo boodatti kan namatti araarsu maanguddoo san. Wanni kun yoo itti fufe yoo itti hojjetame baay'ee jijjiirama fuudha. Deeggarsi hawaasaa akkam ta'uu qaba? Mariin biyyaalessaa kun akka milkaa'uutii fi deeggarsi hayyootaa, deeggarsi qaamolee seeraa maal ta'uu qabattu? Jalqabaa irratti biyya yoo jiraateedha amantis kan kabajamu sabaaf sablammootas wanni isaatiin afaan isaaniitiin dubbatanii kan baratanis kan wanni godhanis yoo biyya jiraate kana beekuu qaban ummanni. Ummanni hunda immoo tooftaa adda addaa qaba. Beekumsa isaatiin biyyattii akka ijaaramtu gargaaruu qaba. Humna isaatiin gargaaruu qaba. Dargaggoonnis hunduu waan isaarraa eeggamu namni hunda yoo hojjeteedha kan wanni godhamu. Tokko tokko irratti dhiibbaa fudhuu qabu. Fakkeenyaaf gama amantiitiin amantii kiyyaa bichaa jiraachuu qabaa jedhee namni wanni yaadu jira. Kana dhiisuu qaba bakka. Mirgaa kennuu qaba. Namni dhaqaanis haa amanu. Amantiisaa eeggamuu qaba. Afaan isaa aadaasaa eeggamuu qaba jechuudha. Kanarratti isa kiyya bichaa jechuu dhiisanii hundinuu biyya tokko ijaaruuf bakka wal jaalatanii carraaquu qaban jechuudha. Mootummaas gargaaruu qaban. Amma rakkoon jiru wanni sooshaal miidiyaa immoo kan biyyattiirraa naaftaa wanni godhu kan gubattu kan wanni godhu jiru sooshaal miidiyaadha. Diinni keenya biyya alaa ta'ee ijoollee isaa Ameerikaa yoo barsiise wanni tokko ajandaa tokko nu fuudha. Kana qabanii dargaggoonni kanarratti hirmaatanii wanni godhuun biyya diguu isuudha bakka. Waan
nu balleessu beekanii bakka dhiisu. Yeroo wanti tokko ta'u maaliif ta'e yoom akkamitti ta'e jedhee dargaggoon akka of gaafatu gochuu dandeenya. Dargaggoon hubannaatti akka amanu, mariitti akka amanu gochuu kan dandeenyu yoo maal ta'e. Dargaggoonni yeroo ammaadhaa feesbuukii, waatsaappii waan adda addaatiin agartee ololoota agartee biyya alaarraa oofamutu jira jechuudha. Ka biyya keessaa oofamutu jira. Kanaaf gurra akka hin kennine agarteen baana hubannoo gahaa dargaggootaaf kennuudha. Dargaggoonni yeroo ammaadhaa agarteen baana kan isaan itti afaan faanjaa jiran olola kijibaadhaa agarteen baana kan agartee hin deddeemu tokko miidiyaadhaan olii gadi hafarfamutu jira. Sun dargaggoota agarteen baana dogoggorsaatii waan jiru waan ta'eef irra guddaa dargaggoonni waan sanirraa agarteen baana hubannoo gahaa akka argatan gama mootummaatiinis manguddoonnis namoonni agarteen baana dhimmi kun isaan laalchisu dargaggootaaf hubannoo kennuudha. Fakkeenyaaf nu akka godinaatti wanti gaafannu jira. Rakkoolee adda addaatu nurra jiraa jenna. Rakkoo adda addaa sana agarteen baana dhihaannee mariidhaaf agarteen baana of qopheessinee kenninee fudhachuudhaaf. Keenya bichaa baannee deemnee agarteen baana keenya haa ta'u osoo hin taane keenya achi kenninee kan as nu kennamus kenninee fudhannee wal amansiisnee karaa tokko irratti walii galuu qabnaa. San gochuudhaaf immoo agartee of qopheessu namu mari'achiisuuf yoo akkasitti ka deemnu ta'e bu'aa gaarii finnaa jechuudha. Aadaa keenya akkam gochuu qabna? Keessumaa daa'imman akkamitti guddachuu qabu? Mariitti akka amanan, yaadatti akka amanan biyyaaf yeroo bu'aa buusuu danda'u waan ta'eef jechuudha. Daa'imman yeroo guddisan hajoolleen warri humnaan adabuun qabu daa'imman isa. Humnaan yoo adabamaa guddate inni saggaa guddate akkasuma humnaan naman adaba jedhee yaada waan ta'eef mariidhaan yoo waan tokko balleesse kun balleessuun mishaan miti. Tarii mana keessaa maallaqas kaasuu danda'a. Yookiin immoo obboleessaa rukutuu danda'a. Wanni kun aadaa keenya miti. Akka amantiis amantii keenyaan dhorkamaadha. Aadaa keenyaanis dhorkamaadha. Jettee hajoollee sani guddisuu qabda haala nagahaatiin gorsite. Wanta mishaa fi wanta badaa jedhame adda baasee guddachuu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf hatuun akka amantiittis akka seera biyyaattis safuu keenya miti badaadha jettee amansiisuu qabda. Sobuunis akkasuma. Namni sobee rabbi birattis jibbamaadha. Namni si jibbaa hiriyaas hin qabdu jettee gorsitee haala saniin guddachuu qaba namni daa'imni. Yoo ati yeroo kuttee maal akkana goote yoo ati arrabsaa guddiste inni saggaa guddate nama arrabsuutti qaba waan ta'eef kana hajoolleen mana barumsaattis fakkeenyaaf mana barnoota amantii isaaniittis yoo musliima ta'e mana quraanaatti sheekichi quraan isaan qaraasu sun adaba akka barsiisee guddisu yoo amantii biraas ta'e mana amantii sanitti waan amantiin waan nama daangessu qaba fakkeenyaaf seera amantiiti wanni dhorkamaa ta'e wanni rabbi biratti guyyaa boruu si gaafachiisu jira waan san barsiistee guddisuu qabda. Kana waan ta'eef nagahaan gorsanii yoo guddisan biyyi kuni gara fuula dura rakkoo keessan sheennu. Hajoolleen guddisa bantee fakkeenyaaf oduma aggaa kana umrii bara 8-9 taate karaarra baati yookiin qoraalee yoo gurguranii yookiin mana nyaataa karaarra oli gad deemanii mana galii yoo ittiin booda'een jiru mucaasun. Kanaaf guddisa baduu jira namni haala kanaan hajoollee ofii namni eenyumtunuhu kunuunsee guddisee boruuf ofii isaatis fayyadee maatii isaatis fayyadee biyyas akka fayyadu. Yoo immoo haala taanee guddate ofiis rakkataa maatiis rakkisaa biyyaas booda ba'aa ta'a waan ta'eef haala kanaan kunuunsanii guddisuu qabanii. Rakkoo yeroo ka'u uleetiin furuurra yookiin immoo meeshaatiin furuurra mariitiin furuun qaba kan jedhu dargaggoon yaada kana qabachuu kan danda'u yoo maal ta'e yoo akkamitti barsiisne yoo akkamitti deemne jettu. Aadaan abbaa kiyyaa maalii safuun kiyya maalii manguddoon ammaan dura ture maal qabatee dhufe as je'ee dargaggoon amma jiru kun gurra kennee wallolee humnaa walitti darbuun dura duudhaan keenya kan ganamaa maali jedhee walitti siqee gaaddisa jalatti taa'ee wal mari'atee oduu rakkoo walirraan hin geenye oduu dhiibbaa tokko walirraan hin geenye nagahaan sabaa fi sablammiin biyya kanaa akka waliin jiraatee waliin deemu wal godhuu keessatti hundi gahee ofii taphatuu qaba. Kan hoggaan jedhu biyyi Itoophiyaa biyya sabaaf sablammiiti. Biyya saba tokkoo qofaadha. Biyya amantii tokkoo qofaadha jedhee warri deemu yoo jiraate dogoggora guddaadha. Dogoggora guddaa. Amantii kiyyata amantii abaluu caalaa kan namaa hin faayidu yoo jedhees hin ta'u. Waliin jiraachuu irratti rakkoo fida. Abbaan fedhe amantii fedhe qabatee akka jirutti jiraatee dargaggoon umriin amma jiru kunis namni nama ta'uu qofaatti amanee duudhaan ganama biyya tanaa maal fakkaata kan jedhu xiinxalee yoo dhaga'uu dhabee raate akka dhagahu godhamee jaarsi biyya kana keessa jiru hundimmoo duudhaan kaleessa nuyi waliin turre akkami jedhee wal mari'atee yoo deeme biyyi kun ni ijaarama. Biyya keenya keessatti maaltu ture seete namni nama ajjeese kalleen kaamee fi kalleen irra taa'u akka Oromoo Wallootti dur
waggaa dhufe ani nama ajjeeseera mana seenee hin taa'u jaa lafa qullaa awwaararra taa'a. Kabajaa walaqadde karramnaa banii adama rabbi je'e nama rabbi ulfeesse ani balleesseen jira ani nama kanatti makamuu jaa. Mijuu qabatee dhufee jabaasuu hin danda'u mijuu dhufee namaa wajjin dhuguu hin danda'u hin balfama. Maali? Ijaara rabbi ijaare diige of beeka akka ta'e. Walitti darbanii wal balleessuun nadaammaa ofii qaama ofii irratti fiduu waan ta'eef Oromoon illee in nadaama hanga ta'u waggaa godhu sheexaan isa ajajee godha malee hanga godhe sikoondii tokko hin taa'u in nadaama itti gaabba waan kana jechuu. Kanaafuu ilaa fi ilaameen tokko taanee harka wal qabannee mariif marabbaan wal mari'annee yoo deemne biyya kana jaaruu dandeenya. Dargaggoonni amma jiru kun wal jaaree tokko ta'ee duudhaa abbaasaa kan kaleessa ture kan dheengadda ture biyya Itoophiyaa tana dimokiraasii amma jiru gadaa waan qabu kan biyya addunyaa Ameerikaan fa'aan irratti hojjetuu turte kan isaan bara dhibbaan lakkoofsan bara kuma meeqaan lakkoofsifnee harkaa qabnu kan addunyaan itti fayyadamnu qabnu kana fudhatee dargaggoon keenya itti hojjetee humnaan walitti darbee wal dhiibuurra mariif marabbaa walii taa'ee gaaddisa jalatti hiikkatee rakkoo walii furee waliin deemuutu biyya kana utubaa jedheetiin akka abbaa gadaa tokkootti ibsuu barbaada. Ameerikaa keessatti rakkoo wayyoo uumame qaamni lama yoo walitti bu'ee yaadaatti yoo wal falme yoo wal arrabse biyyattii keessatti dhukaasni hin ka'aa sabab sablammiin achi keessa jiru warri kutaan wanti yaaddoon jiru hin jiru. Sababni isaa mariitti amanu gara mariitti dhufu. Qaamni abbaan fe'iyyuu yoo yaadaan wal arrabse walitti bu'e yookiin olaantummaa seeraatiin olaantummaaf seeraaf bitamu yookiin immoo taa'anii mari'atanii itti furu. Aadaa akkasii kana fiduu fi kan mariin biyyaalessaa kunis sochiin eegalame mee yoo maal goone yoo deeggarsa akkamii goone yoo akkamiin bira utumne rakkoo jiru karaa seeraa fi seera qofaa karaa marii fi marii qofaatiin furuu dandeenya. Waan amma marii biyyaalessaa kan amma nuyi bakka tokko bakka amma deemne hamma Boolloo deemne filannoo goonee dhufneerra. Waa sangin gadi yoo buusne ilmaan keenya biraan geenye jijjiiramin dhufu. Aadama baadiyyaatti ati amma gizee baay'ee deemee gan argee karaarraa maqanii nama kabajanii dhugaa kun. Kuni maaliif si'ete durii biyya keenyatti yoo namni guddaan dhufe harka fuuteeti kan biraan dabartu yoo namni dhufe immoo duraa karaarraa maqsee dabarsita. Kuni guutuu maaliif amma gizee ammaa kana keessatti waan kana tafaa deemuuf jira. Wanni kuni maali kanaaf gorsi tokko warra raahi kanafu mana keessatti. Warri gorsa kana oduu mana keenya keessatti gorsa ilmaan keenya yoo gorsine ilmaan keenyas kanuma qabatee kan guddatu. Wanni kun immoo marii biyyaalessaa kana jecha waan cimaa waan nagahaatti waan baay'ee waan diddiirama baay'ee biyya keenya akka fituusan kan furuus danda'u akkaan argetti chettis gaafa ka'uus dubbichiisa gaan dhaga'u san irratti wanni kun amma nuhis mishini saadaa ilmaan keenya waan kana keenyatti hirmaatanis diddiiramin dhufa akka diddiirami dhufuun immoo wanni kun nuhis waan kana mootti amannee ilmaan keenya biraa yoo geenye diddiirama baay'een dhufa kan hin jedhu amantii qaba. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya qophii marii fi marabbaa keenya har'aatiin egaa mariin biyyaalessaa aadaa rakkoolee jiran mariitiin furuu faayidaa akkamii qaba kan jedhu irratti egaa marii kan adeemsaa turre egaa marii keenyaatiin egaa tokko qaamni hundi mariitti amanuu qaba. Lammaffaa immoo yoo hin mari'atamne humnaatiin natusii beekaa qofaatiif biyyi ijaaramtuu fi biyyi bultuu sabni bulu waan hin jirreetiif hunduu wal danda'u yaadatti amanuu keessumaa immoo nageenya biyyaa fiduutiif dargaggoon ga'ee isaa baachuu qaba. Abbootiin amantaa ga'ee isaanii baachuu qabu. Jaarsoliin biyyaa ga'ee isaanii baachuu qabu. Kunis marii fi marii qofaani. Yaada dhiyeessuu, yaada kennuu, yaada fudhachuu fi irratti taa'anii walii galuun barbaachisaa ta'uu isaaniiti. Mariin biyyaalessaa immoo itti fufuun barbaachisaa ta'uu isaati kan isaan kaasani waan nu daawwattaniif galata guddaa qabdu. Odaa Likkisaan ture nagaatti.